Ashamaa akkam jirtu nagaa keessanii jirra jenne nageenya naaf baay'ate isiniif baay'atu hunduma keessaniifu lafa jirtaniif iddoo jiraatanitti haramaan nuuf iddoo yoo jettanii walii teenya akkuma galteeni egaa dalagarra turte iddoo bashannanaa gadi bayaniifa hin agarre galtee jechuudha. Kanaaf daa'igara bashannana deemaa jiranii viidiyoo jira laalee walitti dachaana jechuudha. Kanaaf ani ergan galee baay'ee tokko jechuudha. Xiqqoo fi keessummaan natti baay'ate malee baay'ee gammachuu irraa hafaan qaba jechuudha. Abbaa manaa kiyya wajjin nan bashannanaa nan deema akka barbaadetti biyya ofii keessa jechuudha. Innaa baay'ee namatti tola jechuudha. Biyyi hedduu namatti tola. Haala nageenya xiqqoo fi namatti dhagahama malee wanna biraarraa kan hafe baay'ee namatti tola jechuudha. Shamarran keenya biyya ormaa gaafa deemnu jechuudha. Keessattuu ijoolleen abbaa manaa qabdanii yeroo biyya ormaa deemtanii achitti jechuudha waa'ee jireenya ofii qofaaf yoo hojjetatanii gara biyya ofii galanii waan hojjetatan sanitti itti gammadu jechuudha. Haa ta'uti garuu achi gaanii maallaqa of harkaa qaban asiif achi firfirsanii kaaniif ebeliyyoodha jedhanii gaafa erganii gaafa as gaan immooyyuu maallaqni sun gaagamaa gamanatti ergamaa waan ba'eefi harka duwwaatti hafuutu jira. Gaafa harka duwwaatti hafaman immoo baay'ee nama rakkisaa baay'ee nama dhibaa jechuudha. Egaa kanarra argaa jirru. Egaa akkuma viidiyoo isaanii argitanii dachaanee walitti deebinee jechuudha. Egaa viidiyoon isaanii haala kanaan turanii baay'ee namatti tolu. Iddoo bashannanaa deemanii haala kanaan ture jedhanii sandaranii keessa darbitee biyya galtee dhugaa dubbachuuf haala kanaan bashannana deemuunis ሰላም እንዴት ናችሁ? ሰላማችሁ ረስቼ በኦሮምኛ ብቻ ጠወስኩት እኮ ስለእናንተ ሳልናገር። እንዴት ናችሁ? ሰላማችሁ ይብዛላችሁ፣ ለእኔ ይበዛልኝ። እንዲህ መዝናኛው እንዳያችሁ በጣም ደስ ይላል። በደስ በሚል ሁኔታ እየተዝናኑ ነው ከቤተሰብ ጋር ባለቤቷ ጋር ሆና ማለት ነው። እንደው ለዚች አድርሱ ለዚች ቀን አብቅቷት እንደዚህ አገር ላይ ገብታ እንደገባች ነው ቪዲዮ የሰራችሁ ሳትቆይ ማለት ነው። በምን እንደሰራችሁ ቪዲዮ ሰርቼ ይላችኋለሁ። በትንሽ ቢሆን የእሷን ቪዲዮ ቆርጬ ሰርቼ ለቀኩላችሁ ማለቴ ከትላንት ወዲያ የተሰራ ቪዲዮ ላይ አየታችሁ ከሆነ አሁን ደግሞ እንደዚህ ፏረጭ ብላ ዳብሳ ወጣ ይኸው እንደዚህ ነኝ ያለሁት ለዚህ አበቃኝ ተመስገን። እንደው እኔ እንደዚህ ከቤተሰቤ ጋር ሆኜ ተቀላቅዬ እንደዚህ በመሄዴ በጣም ደስተኛ ነኝ በሚል ቪዲዮ ሰራችልኝ። ቪዲዮውን እንዳያችሁት ማለት ነው። በጣም ደስ ይላል በእውነት ብዙ መከራና ስቃይ ውስጥ ለአንዱ ይመቻል ለአንዱ አይመችም። እዚህ የሰው ሀገር ላይ ሆነን ለማንም ይመቻል ምቾት ውስጥ ነው ያለው ማለት አንችልም። ቢያንስ ከአንዳንዱ የተሻለ ቤት ሆኖ ተሽሎ ደስ ብሎበት እንደው ተመችቷት ያለ ከሆነ ነው እንጂ ብዙዎቹም አይመችም። ለማንም ይመቻል የሚባል ነገር ያለ አይመስለኝም እኔ እንደራሴ ማለት ነው። ለማንም ተመችቶት ነው ያለው ከሌ ሰው ስል እኔ አላምንም። ለማንም አይመችም የሰው ጋር ሁላችንም እያየን ውስጥ ያለንም ነው ማለት ነው እላችኋለሁ። እንደምታዩት ደስ ብሏት እየተዝናናች ነው። እውነትም ለዚህ ቀን እንኳን አበቃሽ ብዬ እኔ በደስታ ረጭ እያልኩ ነው። Isin jedha buleen kiyya akkuma argaa jirtanitti maaliif maka haasoftaa hojjettanii namoonni baay'ee waan haasoftu xinnoo irra nuu bayii waan ati jettuuf akkasumas immoo viidiyoo hiiturraa dhaga'uun barbaanna ijoolleen jedhanii hiriyoonni kiyya kan na hordofan waan na jala jiraniif kanaaf viidiyoo isaanii irratti hidheef jechuudha. Kanaaf viidiyoo irratti hidheefi isin jedha afaan makaa haasa'iif jechuudha. malee waan biraatiif miti akkuma argitan kaawwaleen obboleettiin keessan galtee viidiyoo isiniif dalagee irratti hojii isiin dalagaa yookaan hojjechaa jirtu hedduun nama boonsa dhugaa dubbachuuf ani hedduun itti gammade waaqa baay'een isaanii galanii ni badan jaran anilleen amma yoon gale haala kanaan bada jechuun mul'atu jechuudha kan jedhu
natti dhagahama keessi baay'ee na yaadda jechuudha. Garuu ishiin galtee of duuban deebinee jabinni akka namaa ta'u kan biyyaa bahu hiriyoonni obboleeyyan keenya ta'ee eenyumaa akka ta'e yaada fi gorsa akka ta'u ofirratti xiinxallee hojjannaa mudannoo na mudatee fi taatee narra ta'ee kan jedhu isheen yaada kana kakaafte jechuudha. Galtee baduun qabu namaaf akka ta'u jettee galee immoo warra biyya hambaa keessa jiran akka kiyyatti miidhaa hedduu keessa kan jiranii gallee maal hojjanna jedhanii sodaa gara biyyaa dhufuu. Sodaa gara biyyaa dhufuu dadhabanii sodaarraa kan ka'e tarii maatiin tarii abbaan manaa tarii namni ishiin maallaqatti ergitu yookaan qabi jettuun tokko akka ishiin yaaddutti yookaan immoo akka isiin taatutti ta'uu fi dhabuurraa kan ka'e ishiin haalli karoora ishiin itti baate sun guutamuu fi dhabee biyya ormarratti kan taatuuf fakkeenya ta'a jettee galtee haala ishiin hojjetaa bashannana hin jenne bareedee gadi ba'aa hin jenne achi as gora hin jenne akkuma galteen hojii agarsiisaa turte eenyummaa kan kee itti dhalattee itti guddatte hundi kan keetu dhalattee har'a itti guddattee achi baatee as geesse kurtuu feestaalii gaaf biyyaa baanu walitti himna dhugaa oduufan gaaf biyyaa baanu kana qabannee biyyaa kan itti baanetu jira jechuudha. Kana baanne har'a garuu as dhufnee yeroon akkana taanu gaarii miti. Haa yaadannu eessaa akka kaane eessaa akka dhufne maalirraa akka dhufne yaadachuu qabna. Namatti ilkee canuu fi yookaan immoo akkamitti achi ka'ee akkamitti as ga'e kan jedhu osoo hin taane ishii nama fakkeenya kanaaf taate biyya ormarraa gara biyyaa galanii sodaa gara biyyaa galuu maal hojjedhaa akkam ta'a maal ta'a kan jedhu yaada keessa warroottan galaniif fakkeenya taatee fi hojjechaa jirti dhugaa dubbachuuf. Ani hedduu natti tola jabaadhu haaluma kanaan hojjedhu sin jira. Egaa galee isinitti baay'isuu buleen kiyya galatoomaa waan dhuftanii na jajjabeessanii ulfaadhaa isin jira akkasumas namoonni meeshaa tuubiif haaraa taatan laayik sheer sabskiraayib gochuudhaan na jajjabeessaa viidiyoon haaraa akkanumatti isiniif dhufaa. Ulfaadhaa nagaannaa tura galatoomaa isin jedha turtii gaarii naaf qabaadha. Hanga viidiyoo biraatti walitti jechaa nutti baay'ee.